Miidiyaadhaan fayyadamuu beekuu jechuun Facebookiin follow baay'ifachuu, Facebookaan follow baay'ifachuu, sharingii fi comment baay'isuudha miti. Miidiyaadhaan fayyadamuu beekuu jechuun walii galteedhaan YouTube nama tokkoo guddisuu jechuudha. Views waan inni gallakkisu san ji'a tokko keessatti 10 miliyoona yoo goone inni doolaara 1 miliyoona ni argata. Yookaan doolaara 500,000 ni argata. Biliyoona godhuu hin dandeenyu ji'a tokko keessatti views irra deddeebifnee ilaaluudha bara. Ji'atti aanummaas intala takka goona. Views isii biliyoona galchinaaf 10 miliyoona argatti. Miidiyaan fayyadamuu beekuun isan si himu kana. Kana godhuu maaf dadhabe dargaggoo fi shamarran Oromoo? Salphatti wal sooromsitan. YouTubeiitu bu'aa qaba TikTokii fi Facebook osoo hin taane. Sirba qofaa miti kan views godhuu qabdan. Waanuma gallakkiftan hunda maallaqa argachuudhaaf, maallaqa wal argachiisuudhaaf daldalaa bar. Walitti hinaafuu dhiisiitii hinaaffaan jiruu isin dhorkitii kana godhaa. Wal guddisaa.